yaadina waliin osoo nama xayyaara hophaatiin malee yookaan sadarkaa tokkoffaatiin malee hin balaliine taate. Ammas hoteela qaalii keessa malee kan hin qubanne odoo taate. Sanuu ji'a guutuufa. Ammas reestoraantii qaqqaaliitti malee kan nyaanne yoo taate. Huccuus qaqqaalii tan akkaan qaqqaalii malee tan uffanne yoo taate. Dirqama namatu jaarratu hoosi feessisa jiru akkanaa tana jiraachuuf. Dubahoo dubbiin akkan osoo waan kana hunda daleedde osoo saantima takkaillee hin qabne. Wanni kun ni danda'ama. Deebisaanis ni danda'ama. Duba viidiyoo teenya taarraa tana keessatti kana waliin laalla. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Saahibban kiyya qaqqaalii baga nagayaan gara chaanaala naa iftii dhuftan bakka seenaa oduu haarawaa fi bunni jira. Inshaallah yaanni chaanaala kanaa seenaa fi oduu haarawaa bifa laafaa ta'een bifa namaaf galuun ibsu. Yaanni chaanaala kanaa yoo sitti tole chaanaala keenya naa iftii subscribe godhi. Akkasuma komentii laaftuu khafiifa tan nama jeenoomsitu jala nuuf barreessa. Bismillah ni eegalla. Wallaahi hordoftoota naa iftiyuu galatooma hoggaan komantiilee babbareedduu teessan san arge dadhabbiin dila viidiyoo tanarra dabarse san hunda nin irraanfadha. Eega rabbiiti isin akkan an isin dura dhaabbadhe dubbadhu kan na godhe galatooma. Arra namni nuti irraa haasa'uu deemnu intala aanaa Deelvii jedhamtu. Maqaan kun kan isiin itti fayyadamuu turte ganaa beekuu teenya akka feeka ta'e. Aanaa Deelviin dhalattuu biyya Raashiyaati. Gara Jarman maatii isiitii waliin dhufanii achitti barnoota isii itti fufte. Hanga sekondarii fixutti san booda yuunivarsiitii seente. Ammoo yuunivarsiitiitti barnoota isii osoo hin xumuriin dhaabte. Seenaan isii guddoon bara 2013 eegalte. Isii umriin isii amata 22. Aanaan yeroo sanitti gara Paaris imalte. Gaazexaa Parpal jedhamu tokko irratti akka leenjiftuutti hojjechuudhaaf. Jiruun isiin barbaaddu akka artistummaa feemasa tahuu beekamtii gaazexaa kana keessa dalaguun xiqqoon karaa banuu fi eegalte jiruu isiin barbaaddu tanaaf. Hojiin isii tun hulaa isiif bante akka namootan akkanaati wajjin wal qunnamtuuf. Kanumaa waliin akkuma leenjiftuu takkaatti yuuroo 400 qofa kannaniif. Baatitti kafaltii ji'aatiin if hin dandeenye abbaa isii irratti hirkatti wacii isii kiraa mana isiidhaa kafaluudhaaf. Aalamni aanaan keessa jiraattu kun artistummaa beekamtii fi kun jireenya isaan keessa jiraatan akka sirritti hubattu isii godhe. Waan kanallee lubbuu isiitiif barbaadu turte. Ammoo yeruma sanitti beekamtii isin qabdu maallaqa isin qabdu kan jiruu akka isaanii kana ittiin jiraachuu dandeessu. Maaliree duuba furmaanni? Furmaanni aanaan jiruu haarawa mataa isiitiif uumuudha bakka haarawatti. Hojiin isiin amma dura Paarisitti hojjechuu turte muuxannoo gahaa isiif kenne akka jiruu feemasa walumaa galatti jiruu haayikilaas jiraachuu dandeessu. Wanni isii barbaachisu bakka haarawa qofa bakka namni tokkolleen itti isiin beekne. Eegatti yaaddee booda bakki isiin irra geesse bakki bareedaan bakki yaada isii kanaaf ta'u magaalaa Ameerikaa Niiwoork ta'uu hubatte. Akkasitti deemtee jiruu haarawa achitti eegalte. Ammoo osoo gara Niiwoork hin deemin maallaqa kaash walitti qabattee turte. Ammallee hin beekamu maallaqni kun eessaa akka dhufe doolaara 30,000 gahaa jaara. Eenyu akka gantee irraa fuutillee wanni beekamu hin jiru. Kanaatu gaa jiruu haarawa akka isiin jiraattu jiruu feekaasan isiif hayyame. Huccuu maarkoota qaqqaalii fi beekamaarraa bitatte. Akkasuma hoteelallee hoteela qaqqaalii keessa kan Niiwoork keessa jiru keessa jiraachuu jalqabde. Ammas daddaftee uummata bebbeekamaa aartistoota warra kana wajjin wal baruu eegalte. Akkasuma hariiroollee hariiroo bareedduu isaan waliin uummatte. Huccuuleen isiin uffattee deemtu namni hundi akka isiidhaaf booji'amu isaan godha. Hoggutakkatti hawaasa keessa seente. Ammallee haflaalee uummanni tujjaaroonni kun malee namni biraan dheyne waliin dheyte. Kaash isiin harkaa qabdu murtaawaadha. Yoo haala kanaan itti deemte harkaadhuma. Sanuu yeroo gabaabdutti akkamitti hoteela keessa jiraatti turbaanii fi baatii osoon hafalle dubbiin isii laaftu. Gubbaa isii fayyadamti. Fakkeenyaaf gara hoteela qaalii kana deemtu huccuu irra qaalii uffattee dheyti. Kan isii irratti hin beeksifne kan akka waan namni isii irra tujjaara
hoteela kanan seenii isii fakkeessu. Hojjettoonni yookaan manaajaroonni hoteela hogguu isii argan sammuu isaanii keessatti bakka guddoo isiif kennan. Ammas isiin doolaara hirtijaan nama isii gargaare hundaaf hoteela keessatti akka waan tiippii jechuun waan xiqqoo fedhe irratti illee nama siree dhiqeef doolaara 100, nama meeshaa gubbatti ol baasuufiif doolaara 100, warra dhufee kutaa qulqulleessuuf doolaara 100, nama isii gargaare hundaaf doolaara 100 kennitiif. Hojjettoonni hoteela keessaa wal dorgomuu eegalan eenyutu isiif ajajama? Yaadigaa hojjettootaa fi manaajaroonni hoggaa waan kana argan intalti tun nama akkaan qabeenya qabu ja'anii yaadan. Ammoo hoggaa dubbii risiitaa dhufte risiinni guddaan risiinni hoteela asitti gaa tamne eegala. Hoteela halkan tokko keessatti doolaara 400 yookaan doolaara 600 keessa teesse. Doolaarri isirra waliin qabama 1,000 asitti gaa dubbiin duraa kireedit kaardii isii itti kennite irraa baafadhaa jetteeni. Ammoo wanni irraa bahuu diddi ammas fuutee tabiraa itti kenniti. Duuba xiqqoo obsa rakkoon baankii waliin jiraachuun ooltu akkaawuntiin istaak taate. Anaatu maallaqa yeroo hedduu irraa baasansa tanaafi guyyaa waa xiqqoo obsa yookaan dubbiin tolte kaardiin dalaguun ooltu jettiin. Akkatti dubbii lafarraa harkifti yeroo kireedit kaardii itti kennite hunda dubbiin taane tabiraa baaftee itti himti. Akkasumatti itti fufti. Eegas booda guyyaan 7, 1, 2, 3 dabra eegas booda hoteelarraa baati. Akka wanni takkaileen hin uumaminiitti. Akkamitti osoo isiin hin hafalle hoteelli isii gadhiisa yaa jamaa? Duuba namni hundi hoggaa isii akkanatti ijaallaale uffataa fi waan isii hundaan booji'ama. Akkaataan isiin itti uffattu, akkaataan isii hundi akka isiin jila kana hunda nama ganuutti jirtu hin ibsu. Yeroo hunda dubbiin isii nama dhugaati, dhugaa baanti. Kun rakkinuma baankii mudate ja'anii yaadan. Maalleenni isaanii cufti yeroo dhihootti isaaniif kafalama ja'an. Yoo ammallee kafaliin maallaqa isaanii guutuu akka wanti irratti isaaniif dabarsite ja'anii yaada. Namoonni isii wal barteen bakka haflaa sanitti bakka qaqqaalii sanitti san keessa hariiroo namni isii waliin uumteen tokko fakkeenyaaf hoteela isiin jiraatte keessaa tokko hoteela nama wal barteen saniitti. Hariiroon tunii fi mul'anni huccuu isii akka namni laaftumatti isii amanu isii gooti. Oduun isiin himattu akka duraatti isiin faamilii tujjaaraa raahe. Ammaan tana tarasfandii yuuroo 60,000,000 gahu qabdi. Tarasfandiin akkaawuntii qabeenyaa kan eega abbaan isii du'e booda maalleenni isii irra dabruuf akka dhaalmayaatti jechuudha. Isiin yuuroo 60,000,000 qabdi. Ammoo ammaan tana fayyadamuu hin dandeessu dhaaltu malee. Kana malees waan hedduu himatti gaa. Yeroo takka abbaan kiyya nama siyaasaati jetti. Yeroo takkallee abbaan kiyya kaampaanii gaazaa petrooleemaa nama qabu jetti. Waan takka irratti gadi hin dhaabbattu gaa. Namni kun yoon tam itti hime irra wayyee jettee hatti himtu fakkaata. Akkaataa nama sanii ilaaltee. Akka ilaaltee nama qara'uu dandeessi gaa. Maaltu waliin deema? Ajaa'iba! Irra guddaa wanni isiin himattu gaa. Tarasti fandiisani. Warri isii waliin jiraatus isii dhugoomsan akkaataa haala isii kana ilaalanii. Niyyaan isii guddaan gaa Niyoork keessatti bakka mana fakkii harkaan kaasanii guddaa banuudha. San qofaa miti. Fooqii ajaa'ibaa takka fudhattee gubbaa reestoraantii jala baara jidduudhaan mana fakkii kana akkasitti banuu feeti. Kana godhuuf gaa doolaara 20,000,000 isii feessisa. Kana argachuuf gaa haraan tokkichi liqi. Ammoo liqii tana eenyu kannaaf? Bara 2016 aanaan yaalii ajaa'ibaa goote. Akkatti nama shawwaddu hedduullee beektu. Liqii baankiirraa fudhachuuf durarratti looyara yookaan abukaatoo Andrew Lance jedhamuun wal dubbatte. Warra Niyoork keessa wal barteen irraa tokko warra Tarasti Fandii isii dhugoomse. Ammas waan banuu deemtu itti himtee akka doolaara 20,000,000 isii barbaachisus baankiirraa akka liqeeffachuu barbaaddus itti himte akka hojii eegaltuuf. Hoggaa Tarasti Fandii isii yuuroo 60,000,000 fudhatte laaftutti liqii isii deebisuu dandeesse dhalaa waliin akkana jetteen looyertichi. Looyertichi dhugoomse baankii Fortress jedhamtu Niyoork keessaa baankii guddoo baankii san dubbise. Oduu isii tanallee isaanitti hime baankiin Fortress dubbii isii tanaaf bakka kennanii turan. Sababa looyertichi kun dhageettii bareedduu qabuuf. Looyerri Andrew Lance kun looyera Niyoork keessatti beekamaa ture. Kaampaanii beekamtuu sossoosaa ture.
hogga bankin nama akkana kana gartu amantii isaanii guutu isarra kaayan. Baatii November bara 2016 aanaan waraqaa isii baankiif dhiheessite. Tan Trust Fundii yuuroo miliyoona 60 qabdi jettu baankii Switzerland keessa baankii takka keessatti. Ammoo waraqaan tun hundinuu waraqaa feekaa turte. Ammoo baankiin isii amananii akka wanni tun dhugaa taate yaadan. Ammoo wanni kun baankii laaftuu tanatti shawwadamanii isii dhugoomsanii ammoo hongahaa miti doolaara miliyoona 20 isiidhaaf kennuudhaaf. Waan biraa isii gaafatan doolaara 100,000 kaayi looyeraan deemsisuuf itti fayyadamna seeraaf ja'anii. Baankii Switzerland irraa ammas waraqaa biraa akka fiduu qabdu isii gaafatan. Duuba bakka kanatti aanaan gara baankii biraa deemte. Baankii City International Bank. Dheeyxee ani baankii Fortress irraa liqii liqeeffachuu deema. Baankii duraasan. Ammoo doolaara 100,000 narraa barbaadan akkan kaayuuf. Ammoo ana maantana maallaqa kiyya kaash dabarsuu hin danda'u. Sababinis maallaqni kiyya biyyaa ala jira waan ta'eef. Dubbiinis yeroo narraa fudhatte. Isin ammoo doolaara 100,000 naaf kanna an hoggaan baankii Fortress irraa liqii fudhadhe isiniifin deebisaa jetteen. Sanuu dhalaa wajjin dubbiin akka waan ijoolleetti isaanitti taphattu fakkaatti. Dhumarratti City Bank shawwaddee baankii Fortress irratti akka 100,000 dabarsan goote. Baankiin Fortress eega maallee ni dabree fi booda dubbii eegalte. Waa hunda seeraan qorachuu Trust Fundii isiitis. Walumaa galatti hoggaa isaan isii dubbisuu barbaadan gamaa gamana gooteetuma kutti. Yeroo kaanis haajaa adda addaa uummatti. Shawwadaan isii kun hagam isii baasaa rabbi haa beeku. Warri baankiitis hoggaa kana doolaara 45,000 baasan seeraa fi looyeraa fi waan garagaraatiif maallaqa aanaan keessa sanarraa. Aanaan hogga dubbii shawwaduun danda'uun galteef doolaara 55,000 hafeef fudhatte biraa deemte. Ammas baankiin isii 100,000 irraa fudhatte maallaqa irraa barbaadan ni gaafatan. Hattaa haga cheekaa feekaa daleeyde maallaqni keessan hararra jira dhufu jira jettuunitti. Ammoo wanni takkan jiru. Duuba eega dubbiin jajjabaattee gartee maallaqa kaashii isii bira jiruurraa isaaniif neexe. Akka yeroo haga takkaaf irraa ussisiiftu. Haga of qopheessitee maallaqa isaanii guutuu neexuufitti. Yaadi cinqii dila tanaa fi shawwadaa dila kanaa wajjin hoteela 11 Hour Jam qabattee achi keessa jiraachuu jirti. Hoteela qaalii New York keessatti. Dubbiin tun bara 2017 gama duraarratti turte. Akkuma aadaa isiitti isiin taphachuu turte. Seentee kilaasii akkaan bareedduu qabatte. 100,000 irra jirti nama isii gargaaru hundaaf hojjettoota achi keessa dalagu. Abbaan hoteelaa nama isiin amma dura achi keessatti barte kan Trust Fundii isii amanurraahi. Wanni kun akka laaftutti isaanii taphattu isaan godhe. Kilaasii qaalii keessa jiraachuu waliin reestoraantii irra qaalii hoteela keessa jirtuu keessa san keessa faxara nyaatti. Hoteelaa fi reestoraantii waan tokko ta'eef risiita hoteelaatii fi reestoraantii akka bakka tokkotti walirra deebisan isaan gooti. Maallaqni kun daran daran guddachuu eegale ammoo numaa'uu kafalamu. Hattaa namni reestoraantii tana keessa dalagu isii baree nyaata mataa isii kan hattaa meenuurraahuu hin jirre isiif qopheessa yeroo hunda. Rabbiin laaffiseef doolaara dhibba gamana hirti. Ammoo risiita guddaa risiita nyaataa kana hin kafaltu. Namni hundi namni akka tujjaaraa kun maallaqa kana ni kafala jedhetuma yaada. Turus aanaan jiruun isii tan New Yorkii akkana fakkaatti. Durarratti liqii isii tana kafaluuf cheeka feekaa tolchite waan doolaara 1,600 gahu. Sanirraa wanni isiin argatte waan doolaara 1,700 gahu. Sanirraa cinaa tokko fuutee City Bankiif maallaqa isaanii guutuu firraa kanniteef. Hoteelaafis doolaara 1,300 kanniteef akka tasgabbaa'aniif isaanis xiqqoo shakkii keessa seenuu eegalan. Eega baatii isaan bira teessee osoo humaan kafalin. Maallaqni kun maallaqa guutuu miti maallaqa hoteelaatiif. Ammoo shakkii isii fi hoteela jidduu jiru hir'isuu dandeessee jirti. Jechuu dandeessa haalli isiitilleen ulfaataa ta'e maallaqni isii bira jirullee xiqqaate shawwadaa tana dhiiftee rakkoo keessa jirtu tanarraa if baafti jettanii yaaddan. Ammoo waan isin hubachuu qabdan guddoo takkaatu jira. Kun akkaataa jireenya isiiti.
injijjirtu isinin dageessu baqqa wanni nama ajaa'ibu hundi nama akka isii amanan laaftutti gooti hatta hoggugarii saayibban isii reesturaantitti afeerte hogga yeroon maallaqa kafalan dhufte kaardii isii bira jirtuun kafaluuf mokkorti beekita kalleenuu hin daleeytu saayibban isii qaanfatanii kafalan ifii aanaanis maallaqa keessan isiniifin deebisa jette isaan gowwoomsiti hoggaa rakkoon baankii waliin dhumatte ammoo baankii rakkoo takkaillee hin qabdu beeki jiruun isii akkanumatti deemti shawwadaa isiin goote keessaa takka kaampaanii xayyaaraa tokko dheete akka imala kophaa isiif godhan gaafatte gurbaa biliyoonara tokko kan omohaa keessa jiraatu biyya ameerikaa keessa saniini walquun nama jetteen hojjettoonni kaampaanii xayyaaraatis xayyaara kophaa isiif qopheessan doolaara 35,000 dubbiin akkuma duri maallaqa haga tokko if dura kafaltee fi sanbooda cheeka feekaatiin itti taphatte dhumarratti waan takkan arganne isaan yaa allah ummannis akka cheekni feekate hin beekne durarratti akkamin namni maallaqa hin qabne dhufee xayyaara piraayiveetii gaafata nam tokkoilleen hin shakku eega deebitee booda hoteelli 11 hour keessiin qubachuu turte sun meeshaa isii ala gabbaasee isii eege kanuma isii maallaqa risiitaa irra guddaa kafalte ammas yoo maallaqa guutuun kafalle akka poolisii itti yaaman itti himan boodarratti halqiin jabanate hoggaa haala kana gartu akka barbaachisaa ol tukuratii namaa harkiste if beeyte akka haala kana haffalleessituuf akka xiqqoo imaluu qabdu itti mul'ate niiwyoork irraa akka fagaattuuf duba deemtee saahibtitti isii takka dubbiste akka gara morokkoo waliin deemaniif saahibtittiin isii tun nama gaazexaa keessa hojjetu turte riichaald wiiliyaam jedhamti hojjettuu aadii takka akkuma nama hundaa aanaan tujjaara nama maallaqa hedduu qabdu jettee yaaddi akka wacii ittiin deeman kana baasuu hin dandeenye itti himte aanaanis waciin hundi anarra jetteen aanaan dubbiin itti tolte hayyee jetteen aanaan ammas leenjiftuu isii tan keesii dook jedhamuuf afeerraa goote leenjiftuun tun irra qaalii leenjiftuu niiwyoork keessa jirtuuti warra feemasaa fi tujjaara malee leenjiftu isii waliin sa'aan takka doolaara 300 kafalchiifte aanaan waa hundaa hunaa dandaa jettee isaan fuute booddee bara 2017 isaan sadeenuu waliin gara imalaa bahan durumarraahoo dubbiin kheyrii naman dhageessiftu aanaan tikeeta isaanii kan xayyaaraa akka ifiif muratan itti himte ammoo nin deebisa jechuun kunoo durumarraahoo eegalte wajji deemanii morokkoo gahan hogguu achi gahan viillaa ajaa'ibaa buuggootee isaan eeyte aanaan viillaa kana keessa buluun halkan tokkotti doolaara 7,000 aanaan akka aadaatti huccuu akkaan bareedduu akkaan qaalii uffattee dhufte warri hoteelaatis keessummaa jabduu dhufe ja'anii akka gaaritti isii keessummeessa akkuma aadaa kaardii isii kannite kaardiin isii hin daleeddu kaasha haga tokko fuutee kannitee fi waan halkan tokkootu kan hin guunne sanbooda baankii waliin dubbadheetiin rakkoo viizaa kaardiin tiyya qabdu kana furaa jetteen aanaa fi saahibban isii gara kutaa isaanii deeman riichaald intarviiw tokkorratti akkana jette jirumatiyyattuu waan hagas bareedaan garree akkan waan manaama keessa jiruun na fakkaataa jette There are these men in traditional Moroccan attire. They welcome you. It's this walled palace, this enormous hotel. And you go through and there are like 4 different restaurants and 3 different bars. And we walk through the sprawling gardens and we're shown to this little private house that has 3 bedrooms and a butler and a... Richard, akkanaite, guyya lamma faakhara magaraa gabbaane, tikko nadhagahamu eegale. Hogga kaardiin aanaa hoggu hunda hin daleeyne riichaald gaafatte yoo baankiitti himtee jiraatte akka biyyaa bahuuf deemtu maaliif jennaan baankiin siif hin hayyamtu kaardii biyya biraatti fayyadamu osoo baankiitti hin himne isiinis akkuma aadaatti itti himuun irraanfadhe jettee isii gowwoomsite akka waan isiin bitatte kana kafaltu isii goote siifin deebisaadhaan durarratti tikeeta isii kafalchiiste amma ammoo huccu dubbiin ulfaataa dhufte guyyaan deemaa dhufe shakkiin guddachaa dhufte aanaa fi hoteela jidduu hanga ammaa kaardii daleeyduun qaban guyyaa waa xiqqoo aanaa fi saahibban isii eega hoteela keessa turan booda warri hoteela akka isaan itti fufuu hin dandeenye murteessan haala kanaan namni sadii warra hoteelaarraa dhaqee mataa isaanii gubbaa dhaabbate asiin sossoonu ja'aniin haga kaardii daleeydu nuuf kennitanii akka qabannuuf akka hisaabni keenya nuuf kafalamu akka hubannuuf
maladoite rakko banki wajjin qabnu ninfura mallaqa khaysanifis maladoite rakko banki wajjin qabnu ninfura mallaqa khaysanis in sinifin dabarsayetten ammo umman khawanna kana biraddaleedu miti risini dollar 1000 halkan tokkotti tanafu kardi daleedu barbaadan anan sahibtitti isitin rakko tana khaysa nubasi akwan jettutin kardi isi akkaitti khannitu gafatte waada galteef dhugaan maallaqa isi hunda akka deebistuuf sanu tirfi waliin hoggaa baankiin isi sirreessiteef riisaan rakkoon isiin irra jirtu tun rifachiiftee ilaaltee kaardii baankii isii fuutee khanniteef Between Anna and the hotel managers because there isn't a functioning credit card on file for a reservation and I was pressured to use mine for what I thought was going to be temporary. I was told the final bill would need to be settled when Anna or when we checked out and I was leaving. Richard Anna dura gare New York debite cardi isi khayse amma shartin akka cardi isi tanan fayedamne akuma qabditi akkatesu hogga isi mana debitummo kaardii isii keessa doolaarri 62 bahee jira. Maallaqa torban viillaa kana keessatti hin taane doolaara 62. Maallaqa isiin amatatti fudhattu irra guddaadha. Maallaqa isii waliin qabatte guutuu jechuu dandeenya. Aanaanis gama Faransii imalte hojiif hoggaa sanitti aanaan itti barreessitee akka doolaara 70 ergiteef itti himte. Akka waan baafte cufa bakka buufattuuf Riishaald xiqqoo tasgabbooyte. Dhumarratti maalleenni naaf deebi'ee jette. Guyyaan arras ni dabra borus wanni takkan jiru lammaffaa itti barreessitee aanaan akka aadaatti itti hijibuu eegalte hisaaba kiyyarraa muramee jira akkaawantii teeseenuuf baankii dhaqi ilaale rakkoon isaan bira ta'uun ooltu jettiin Richard asitti beeyte maalleenni isii isiin deebi'u namni isiin saayi beettee yaaddu aduwwii tahe mul'ate Richard mana murtii dheexee himatte achitti beeyte isii qofaa miti namni isiin shawwadde Already himate hedduuf isii barbaadaa jiran dhumarratti yeroo hangata akka booda Anna Delvey qabamte. Maqaan isii Anna Serokan ta'uu beekan dhalattuu biyya Raashiyaati. Isii umriin isii 16 haadhaa fi abbaa isii wajjin gara Jarman imalte. Abbaan isii miliyoonara osoo hin tahin nama makiinaa tiraaka oofu. Murtiin itti godhamuuf gara mana murtii deddeebi'uu turte sababa feeka dalaguu. Nama hatuu nama shawwaduutiin kanaa waliin ajaa'iba daleedde mana murtii kana keessatti waa takkaillee irratti nam tokkollee dhiifaman gaafadhu jetteen oduu yeroon if duubanaan deebite illee waaniin amma godhe kana hunda lammaffaa irra deebi'eetiin godhaa jetteen waa takkaillee seenaan irratti mul'atu jaan inumaa huccuu isiin uffattee mana murtiitti dhihaattu santu irra isii cinqa huccuu tamirra tan bareeddu uffadheetiin achi dhaqaa jettee yaaddu itti seenaan tun gaa yeroo dhihootti gara filmii niitifileeksi jijjiiramti ja'amee eekama maallaqni isaan hafalangaa mirga seenaa tanaa fudhachuuf musiibaa isiin keessa jirtu tana hunda irraa cufee maallaqa hedduu isiif baasa maallaqa ammaan dura qabdurra hoggaa gara mana hidhaa seentu saayibtittiin isii Rachel tan shawwadamtee doolaara 62 nyaadhamte kitaaba tokko barreessitee seenaa tanarraa sanbooda TV irra baate akkana jechuun hasaaraa isii cuftee jirti inumaa tirfii argattee Rachel's nama hedduu sammuu qabu eega dubbiin itti jijjiiramtee booda akka itti dubbii tana tolchitee maallaqa sanii ol itti argattu irraa mala dhawatte akka maallaqa sanii ol argattu siif goote dhibbaa dhibbatti dhumarratti nam tokkolleen hasaaraadhaan dubbiirraan baane wallaahi addunyaan tun ajaa'iba. Asumarratti dhumata gaarra viidiyoon chaanaala naa FTU viidiyoo itti aanu kan kanarra caalu kan kanarra bareeduun hangan si arkutti nagee aannaaf ture galatuun yeroo ta'e qaalii tan maallaqaan hin argamne san naaf kan nuuqeetiif. Salaamu alaikum.